baganagaa taatan dhaamsan dabarfadhu utuu hin ta'in seenaa gabaabaa tokko seenaa waggaa 26 dubbachuun barbaada. Yeroo baay'ee waan tokko tokko waan uummata keenya barsiisuu yookiin quba qabaachisuu waan sossodaannee ukkaamsinee farra dabarru jira. Seenaa waggaa 26 isinitti himuu barbaada. 1994 yeroo mootummaan naannolee ijaaraman ani bosona Oromiyaa keessaa ol deebi'een Finfinnee mana murtii waliigala Oromiyaatti qaxarameen jira turee yeroo sanaa. Birri miliyoonii 2 caffeen Oromiyaa ramadee namoota konya aanaalee irraa abbootii alangaa abbootii seeraa fi itti gaafatamaa faayinaansii nama tokko tokko waradaa irraa akka leenjifnuuf nama 500 leenjisuudhaaf eeyyaminuu kenname. Mee as keessaa namni obbo Dhinsaa Leephisaa Abbaajoo Birbeettan obbo Dhinsaan itti gaafatamaa ta'anii ani sekireetaarii taanee proojektii sana akka geggeessinu ramadamne. Yuunivarsiitii Finfinnee dhaadhannee nama Oromoo Daani'eel Gammachuu jedhamu Akadaamik Adiministireetiiv Vaayis Pireezidaantii nama ta'e kanumallee nu gargaareennee yuunivarsiitiin Finfinnee nu eeyyamanii ji'a 6 achitti nama leenjisuuf eeyyama arganne. Nama zoonii Oromiyaa Shawaa Kaabaa Ficheerraa aanaa bakka bu'ee leenjiidhaaf dhufe gurbaa magaala qal'aa dheeraa bareedaa tokko warra leenjifaman kana keessaa nama tokko in deddeebi'a Maarqosiin fa'aa Bataskaana Maarqos kan jedhamutu jira achi yuunivarsiitii keessa dudduubaanii achi faarfannaa falaguu. Booda nama kana faana buunee hordofnee anaaf obbo Dhinsaan waajjiratti waamnee waliin haasofnee wal kaknee waada walii gallee waan dubbii amantii Oromummaa kanarratti adda baanee jechuudha. Namni sunii luba balaayi har'a asitti argitan kanaa jechuudha. Anatu beeka malee isaan nan beekanii yeroo darbe 2015 dhufanii turanii carraan argannee waliin dubbachuudhaafi anatu hangafa garuu aadaa amantii taanaan isin jenna. Yeroo sana carraan hin arganne wajjin dubbachuu hin dandeenye wajjin haasa'uu hin dandeenye har'a garuu lubbuun jiraannee hundumti keenya sana keessa dabarree qabsoo sana keessa dabarree waan baay'ee waan asirratti hin dubbanne hin jira. Sana keessa hundumti keenya dabarree lubbuun har'a geenyee saba keenya fuuldura dhaabannee afaan guunnee dubbachuudhaaf danda'uudhaaf waaqa nu dandeessise haa galatu. Lubi balaayis qabsoo kana keessa darbee amaanaa saba isaatii amaanaa Oromummaatti kenname sana utuu hin gatin har'a ga'anii jijjiirama kana arguun keenyallee waa tokko. Ammas immoo amantii garaagaraa keessa yoo jiraanne waan waliin qabnu Oromummaa waan ta'eef kana waliin akka jabeeffannu hunduma keenya walitti dhaammannaa. Galatooma. Galatoomi Maatiyaas Guddina yookaan maqaan ittiin beekamu. Baay'ee galatoomi Jaanko. Ani yeroo waan addaa tokko ta'e hin qabanne naan jedhu waltajjii maatiin argachuu fi laata. Yaada jedhu this is amazing. Baay'ee interesting. So galatoomi Jaanko. Seenaa ajaa'ibaa nutti mana seenaa keessas. Balaayi. Luba Balaayi gara waltajjiitti affeeranii jiran. Luba Balaayi Mokonnin. Maatiyaas. Han isaan jedhan dhugaadha. Dhugaadhaa ani eegumanii waan kana jalqabee tureera. Akka lakkoofsa Itoophiyaatitti bara 86. Dhinsaa Leephisaa Abbaajoo Birr jechuun nama hayyuu beekaa ta'uu qofa odoo hin ta'in gaafan ani bare hamma boqatanitti waa'ee Oromoo qofa haasa'uun isaanii. Abbaa seeras yoo ta'e waa'ee Oromooti. Yuunivarsiitiin barsiisuu waa'ee Oromooti. Kanaafuu walitti dhufiinsi keenya faaran jabaa. Waa itti dabaluu barbaadetani maali? Kitaaba tokko naa kennaniiti
dubbi sedani kitabni suni umarrat wan gari gari azajtinno indesaf akka azajtinno barreset azajtinno hokan azaj gabrasillase wanni suni wai oromo kasa hokasummo akka alaqata yeni fi abba bahrein barresani miti ani ejenno kana kana akkan qabat hannagode wan bayera wan baye hundi has amundandau wagegisi wajina jiratu